الحديث الحادي عشر، حديثني 11ffaadha. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبا محمد irraa odeeffameetiin jira. حسن بن علي ka jedhamu، علي immoo ka أبي طالب kan ta'e، سبط رسول الله. Sibxi jechuun ابن البنت jedhan. Ilma hintalaatuyyuu sibxi jedhama. Ilmi ilmaa immoo حفيد jedhama. حفيد Araba biratti ilmi ilmaa حفيد jedhama, ilmi hintalaa immoo sibxi jedhama. سبط رسول الله, ilma hintala rasuulaa kan ta'e, ka Faaximaati. Faaximaan ka rasuulaati, rasuulaan akaakayyuu jedhaa jechuu. وريحانته, urgoo rasuulaa kan ta'e. Hasaniin kun urgoo rasuulaa. Rasuulli عليه الصلاة والسلام Hasaniif Huseen irraa dubbatanii, هما ريحانتاي من الدنيا. Hasaniif Huseen urgootiyya lamaani, urgootiyya duniyaa irraa urgootiyyaa jedhe. فالحسن رضي الله عنه ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حسن urgoo rasuulaati jedhan. معنى ذلك، قال بعض العلماء، معنى سني أنه يحب ويشمه إذا رآه. رسول عليه الصلاة والسلام حسني كان jaalata, yoo argeetiin jedhe isa fuunfataa jedhan, foolii isaa fuunfata. Akkuma jechu akkasuma ammallee ittiin gammada. Akkuma namni reeyhaanaa yoo argeetiin jedhe, urgoo kana yoo argeetiin jedhe gammadu, fuunfatu, rasuulillah عليه الصلاة والسلام reeyhaanaa yoo arge, urgoo kana yoo arge, Hasanii kana fuunfataadhan. Reeyhaana jechuun هي الزهرة الطيبة. Daraaraa gaarii ka foolii bareedaa qabuttuyyuu reeyhaanaa jedhama. وريحانته, urgoo rasuulaa ka ta'e. رضي الله عنهما, rabbi jala lamaan irraa haa jaalatu, Hasanii fi Aliy irraa. قال jedhe Hasan: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. حفظت qabadhe, haffaze ergama rabbii irraa. Maal haffaze? دع dhiisi, ما يريبك jechuun waan si shakkisiisu dhiisi, إلى ما لا يريبك، واعدل إلى ما لا يريبك, gara waan si shakkisiifne dabi. Waan si shakkisiisu dhiisiiti gara waan si shakkisiifne dabi. دع dhiisi, ما يريبك waan si shakkisiisu, إلى ما لا يريبك gara waan si shakkisiifne dabi jechuudha. Fakkeenya, namni tokko nyaanni isa yoo bira jiraate, nyaanni lamaa nyaata tokko keessatti halaalummaa isaatiif haraamummaa isaa, karaa halaalaatiin argame immoo karaa haraamaatiin argame addaan shakke. Tokko immoo karaa halaalaatiin argamuu yaqiinaan beeka. Kasi shakkisiise kana dhiisiiti ka halaalummaa isaa beeytu kana nyaadhu jechuudha. Maaliif jennaan, waan si shakkisiise dhiiseeti gara waan si shakkisiifnee dabe waan jedheef. Fakkeenya, nam tokko mana fincaanii seene. Nama fincaanii seenee wuduun isaa diigamuu yaqiinaan beeka. Eega mana fincaaniitii bahee, salaata salaatee eegarraa bahee, amma mana fincaanii yeroo seenee mana fincaaniitii bahe san waddaadhe moo hin waddaanne shakke. Wuduun diigamuu yaqiinaan beeka. Garuu immoo waddaate moo hin waddaanne shakkiidha. Shakkii san dhiiseetiniin gara waan silaa shakkii hin qabne deebi'ee wudu'a san waddaatee salaata san salaatu qabaa jechuudha. Wuduun diigamuu shakkii hin qabu waan ta'eef, wudu'a san waddaateetiniin salaahan deebisuu qabaa jechuudha. دع dhiisi, ما يريبك waan si shakkisiisu dhiisiiti, إلى ما لا يريبك gara waan si shakkisiifne dabii. رواه الترمذي, hadiisa kana Tirmiziin odeesse, والنسائي Nasaa'illeen odeesse. وقال الترمذي, Tirmiziin jedhe, حديث حسن صحيح, hadiisni kun hasanii sahii jedhe. Hadiisni kun حسن gaariidha, صحيح jechuun sahiidha. حسن صحيح jechuun takkii hasanii takkii sahihii jechuu yookaan ammoo seera Tirmiziiti jechuu. Hadiisa kanarraa wanni fudhannu, عناية السلف, warroonni salafaa yaaddahuu, بطلب العلم من الصغر, diqqeennumaan ilmii barachuutti yaaddahuu. Akkasuma ammallee haadha abbaan ilmaan isaanii ijoollummaan barsiisuu waan isaan fayyadu barsiisuu asirraa argannaa jechuudha. Hasan kun gaafa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam du'u waggaa 8 jedhan. Waggaa 8 hadiisa hedduu haffazee hadiisa hedduu nuun gaheetiniin jiraachuu. Kanaaf ijoollummaadhaan qalbii ijoollee keessa waa buusuun diinaa barsiisuun akkaan barbaachisaadha jechuu asirraa argannaa jechuu. Warra ilmaan isaa diinaa irratti guddifatu Rabbi nu haa taasisu. الحديث الثاني عشر حديثني كل لمفا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أبي هريرة رضي فمي رب سر حاجالة قال جل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول رب جل من حسن إسلام المرء تولنا إسلام المرء نمتار رأي Tolinna Islaamummaa namichaa irraayi tarkuhu dhiisuun isaa maa laa ya'niihi waan isa hin yaachifne ay maa laa yuhimmuhu min amri ddiini waddunyaa min al-af'aali wal aqwaal waan isa hin yaachifne diinaa isaa keessatti duniyaa isaa keessatti jechootaa fi dalagaalee irraa waan isa hin yaachifne dhiisuuni tolinna islaamummaa namichaa irraayi jechu. Hadiisun hasanun hadiifni kun hasani rawaahu tirmiiziyyu tirmiiziin odeesse wagayruhu namni biroo namni tirmiizii malee jirullee odeessee jira haakaza akkanatti akkanatti gama rasuulaa ol geessee odeesseetiniin jira. Hadiifni kuni tuqaa qaba jedhanii laakiin ammoo ragaa qaba kan isa jabeessu. Hadiisa man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Namni Rabbitti amane khayrii haa dubbatu yookaan haa callisu. Hadiisa jedhamuttu iyyuu isaa ragaa baha jedhan. Asirraa wanni hubannu namni jechuun waan isa hin yaachifnetti yaadda'u, waan silaa bu'aa hin qabnetti yeroo isaa dabarsu islaamummaan isaa hir'inna qabaachuu irratti akeekaa jechuudha. Namni yeroo waa dalagu waan faayidaa isaa qabu, waan duniyatti illee faayidaa isaa qabu, waan aakiratti illee faayidaa isaa qabu, waan boru ittiin milkaa'u dalaguu qabaa jechuudha. Kanaaf Wani nu barbaachisu waan yeroo keenna miidhu, waan addunyaa keenna miidhu, waan aakiraa keenna miidhutti yeroo keenna fixuun hin barbaachisu. Nama yeroo isaa waan isa fayyadu irratti fixu Rabbi nu haa taasisu. الحديث الثالث عشر حديثني كرة صدفة عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم Abbaa Hamzaa irraa odeeffamee jira. Anasii ilma Maalik kan tahe kaadima ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam ka ta'e jechuudha. Maqaan isaa Anas ilma Maalik kaadima ergamaa Rabbi tajaajilaa ergamaa Rabbi kan ta'e. Anasiin kun erga Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Madiinaa galee waggaa 10 isaan kaddamaa ture. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii kadhateefi yaa Rabbi umrii isaallee dheeressi Ilmaan isaallee heddummeessi, qabeenya isaallee heddummeessi jedhee isa kadhate. Rabbiin umrii isaallee dheeressee waggaa 120 sanaa ol jiraate. Ilmaan isaallee ilmaan hedduu Rabbi kenneef ilmaan 120 ol. Akkasuma qabeenya isaallee Rabbi heddummeessee ashaakiltiin isaa waggaa keessatti yeroo lama buufataa jedhan ka ummataa waggaa tokko waggaa keessatti yeroo tokko buufata ka isaa ammoo waggaa keessatti yeroo lama buufataa jedhan kun barakaa du'aayii rasuulaati alayhi salaatu wassalaam anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam nabiyyi rabbii irraa odeessee qaala jedhe laa yu'minu ahadukum hin amanu tokkoon keessan iimaana kaamila hin amanu Laa yablughu ahadukum haqiiqatal iimaan tokkoon keessan haqiiqaa iimaanaatti hin gahu hattaa yuhibba li'akiihi haga jaalatutti li'akiihi obboleessa isaatiin obboleessa isaa ka muslimaatiin haga jaalatutti Maa yuhibbu linafsihi waan lubbuu isaatiin jaalatu khayrii irraa waan lubbuu isaatiin jaalatu haga obboleessa isaa ka muslimaatiin jaalatutti Tokkoon keessan iimaana kaamila hin amanne Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rawaahu al-Bukhaarii wa Muslim. Obboleessa ofiitiin jaalachuun Rabbiin jechuun waan silaa kayrii tokko yoo fakkeenya qabeenya tokko argatte, waan Rabbi naa kenne kana osoo obboleessi kiyyaallee kenne jettee isaan jaalachuudha malee, waan ofii qabdu kana fuudhiitii isaa kenni jechuu miti. Waan Rabbi sii ta'e kana osoo Rabbi isaallee ta'e jechuuttuyyuu obboleessa kan keetiin jaalachuu jedhamaa jechuu. Namni jechuu obboleessa isaatiin waa hin jaalanne waanyoo jedhama, haasida jedhama. Waanyummaan akka ulamaa'iin dubbatanitti sadiitti qoodamti. Tokkoffaan an yatamannaa zawaala ni'matil gayr. Ni'imaan tokko nama biroo irraa deemuu hawwuudha. Nam tokko Rabbiin keenya yoo qabeenya kenneef, qabeenyi sun isarraa deemtee inni hiyyoomatee isaaf argamuu. Nama sanirraa qabeenya sanirraa kaatee osoo qabeenyi ebalurraa deemtee Rabbi osoo naa kenne, isarraa kaatee osoo Rabbi naa kenne jedhanii hawwuudhaa jedhan. Kunis waanyummaa jedhama. Lammaffaan ammoo an yatamannaa zawaala ni'matil gayr. Ni'imaan nam tokkorraa ka'uu hawwuudha. Osoo isaallee argamuu baatte, akka an dhabetti aniyyuu hin dhabe, anillee dhabee innillee osoo dhabe jedhanii hawwuudha jedhan. Kunis waanyummaa jedhama. Sadaffaan ammoo allaa yatamannaa zawaala ni'mati anil gayri walaakin yakrahu irtifaa'u. Ni'imaan sun irraa kaatuu, irraa ka'uu hin hawwu. Nam tokko irraa ni'imaan deemuu hin hawwu. Laakiin maal barbaada? Isa haa caaluu hin barbaadu. Na haa caalu jedheetiin hin barbaadu. Osoo jechu anumaan qixxaa'ee akkanumatti anuma wajjin jiraate jedheetiin hawwaa jedhan. Kunillee waanyummaa jedhamaadhaan. Kanaaf nam tokko yoo ni'imaa Rabbi isaa kenneetiin jedhe, nama sana Rabbi isaa haa dabalu, yaa Rabbi anaafillee kenni, isaa du'aa goote, yaa Rabbi anaallee kenni jetteetiin Rabbi kan kee kadhachuudha malee, isarraa osoo deeme jettee hawwuun waanyummaa jedhama. Yoo Rabbi sii kenne ammoo, fakkii waan an argadhee kana osoo obboleessi kiyyallee argate jettee isaaf jaalachuudha jechuudha. Nama oliif jaalatu Rabbi nu haa taasisu. الحديث الرابع عشر، حديثني كدارففا، عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، عبد الله لمسعود الراوديفم رب سر جالته، قال جنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي جديت ننجرة: لا يحل، حلال هنتو، دم امرئ مسلم، dhiiga muslimaa dhangalaasuun, dhiiga namicha muslimaa dhangalaasuun، إراقة دم امرئ مسلم، dhiiga namicha muslimaa dhangalaasuun halaala hin ta'u. Muslima yeroo jennu يشمل الذكر والأنثى، dhiiraaf dubarallee fudhata. إلا بإحدى ثلاث، tokkoo waa sadihiitiin malee, tokkoo waa sadihiitiin malee dhiiga muslimaa dhangalaasuun halaala hin ta'u. الثيب الزاني، waa sadan san keessaa tokko الثيب الزاني، nama fuudheetiin hin zinaa dalagu, nama fuudhee zinaa dalagu, akkasuma dubartii heerumtee zinaa dalaytu. زاني jechuun من وطئ فرجا محرما، زاني namni jedhamu nama karaa seeraan alaatiin dubartitti fayyadamettuyyuu زاني jedhama. Sayyibaa jechuun هو الذي تزوج، nama fuudhe ka aqlii qabu, ka ballage, bilisa kan ta'e, dubartii takka fuudhee ووطئها isitti dabalame. Nam tokko fuudheetiniin haadha mana isaa itti yoo dabalame, osoo marraa takkallee osoo taate, sayyibaa jedhama, hin cafaqama, dhagaadhaan cafaqameetiniin ajjeefamaa jechuu, zinaa dalaguun isaa yoo sabate. Fuudhuu yeroo jennu nikaaha sahiihaa yoo fuudhe, nikaaha sahiihaa fuudhee haadha isaa, haadha mana isaa dabalamuudha jechuu. Dabalamuullee sharti. Nam tokko fuudhee haadha mana isaatti osoo hin dabalamin yoo zinaa dalage hin cafaqamu. Fuudheetiin itti dabalamuu qabaadha. Osoo maraa tokkollee itti dabalamnaan dhagaadhaan cafaqama. Takkallee maraa takkatti illee yoo taate itti dabalamnaan. Eega itti dabalame. Haadha manaa san waliin jiraatee waliin jiraatuu baatee biyya alaa deemtee xalaaqee jalaa duute, takka haadha manaa dabalamnaan na bira hin jirtu, biyya alaa deemte, narraa duute, gadi dhiite jechuun hin fayyaduu jechuu. Kanaaf namni tokko fuudhee taanaan, dubartiin takka nikaa sahiihaan heerumtee abbaa manaa dabalamte taanaan, dhagaadhaan cafaqamtee ajjeefamti zinaa dalaguun isii yoo sabate. Zinaa dalaguun nam tokko waa lamaan sabataa jedhan. Tokko namichi ufumaa dhufeetiniin ani zinaa dalage jedhee of himuudha, ofirratti aqarraruudha. Ani zinaa dalage jedhee aqarrare taanaan, marrama takka aqarrare taanaan, dhagaadhaan tumamee ajjeefamaadhaan. Yoo jechuu namicha kana waa irraa shakke qofa, mootummaa yoo warra shakke, namichi kun wayi waa haraqee wayii dhufeetiin mirqaaneetiin caatii qaameetiin mirqaanee wayii waan akkanaa kana haasa'a jechaa yoo irraa shakke qofa jechuu, haga marraa afurii deddeebisuu qabaadhan. Yoo kanarraa shakkin ani zinaa dalage jennaan isa cafaqaa jechuu. Lammaffaan ammoo wani zinaan sabatuun ragaa afur, ragaan afur itti argamu qaba. Ragaa afur yoo hin ta'in, ragaa sadi taanaan hin qeebalamu. Ragaan sadi waliigalee ragaan tokko yoo faallesse hin qeebalamu. Maaliif? Bakki kun bakka lubbuu namaa baasuu waan taateef, shari'aan mirga lubbuu namaa akkaan eegdi waan ta'eef, ragaan afurii kunu ebaluun ka zinaa dalagu arge jedheen ittiin itti ragaa ba'uu qabaadhan. Malee ka waliin deemu arge, ka mana tokko waliin bulan arge yoo hin qeebalamu jedhan. Yoo nama hin fuudhin taate, dubartiin heerumu yoo taate immoo jaldu mi'ati wa tagriibu aamin, girfii 100 garafanii biyyarraa baasanii jedhan nama hin fuudhin yoo taate. Wannafsu binnafsi, wannafsu lubbuun, binnafsi lubbuudhaaf ni ajjeefamti. Lubbuun takka nama islaamaa yoo ajjeefteetiin jetti ni ajjeefti. Muslimni muslima yoo ajjeese ni ajjeefama. Muslimni kaafira yoo ajjeese hin ajjeefamu. Maaliif jennaan wal hin qixxaayu. Muslimni muslimaaf, nam tokko nam tokkoof ajjeefamuudhaaf wal qixxaa'uu qaban. Wal qixxaa'uu yeroo jennu diinaa keessatti malee sadarkaa qabaatuu fi sadarkaa dhabuu keessatti miti. Namni aalimaa tokko nama jaahilaa yoo ajjeese ni ajjeefama. Namni qaamni isaa wal qixxaa'u tokko nama qaamni isaa hir'uudhaa yoo ajjeese hin ajjeefamu. Wanni ilaalamu muslimni ka ajjeese muslima yoo ta'e, ka ajjeefame illee muslima taanaan, ka ajjeesu ni ajjeefamaa jechuudha. Kaafirri muslima yoo ajjeese, kaafirtichi sun muslimaaf ni ajjeefama. Muslimtichi ammoo kaafiraaf hin ajjeefamu, gumaa kafala malee. Kaafirri kaafira yoo ajjeese ammoo ni ajjeefama jechuudha. Wattaariku lidiini, namicha diinaa isaa dhiisaa ta'e, namicha diinaa isaa dhiisaa ta'e, nama islaamummaatti seenee islaamummaa irraa deebi'ee jechuudha. Almufaariqu liljamaa, ka jamaa islaamaatiin adda bahe, inni illee ni ajjeefamaa jechuudha. Murtaddii fi namni kaafirri asliyyiin, namni jecha awwaluma kufrii keessa iyyuu garaagarummaa qaba. Namni awwala kufrii keessa jiru islaamummaatti fidanii yoo islaamummaa dide gibira kafali jedhaniini, yoo gibira dide ittiin lolamaa jechuudha. Namni islaamummaatti seenee islaamummaa irraa deebi'e immoo yoo hin toobatin ajjeesuu malee, ajjeechaa malee wanti tokko hin jiran. Maaliif? Kaafira asliyyii irra, kaafira jecha awwaluma kufrii keessa jiru irra kanatti iyyuu irra badaadhaan. Maaliif? Islaama keessa seenee waan isaanii waan beekuuf, kanatti iyyuu jechuun islaamummaa irra miidhaa geessuudhaaf kanatti irra badaa waan ta'eef murtaddii kan ajjeesaa ta'e shari'aan. Wattaariku lidiini, namicha diina isaa dhiisaa ta'e, almufaariqu liljamaa, ka jamaa islaamaatiin adda bahaa ta'e jechuudha. Rawaahu al-Bukaarii wa Muslim. Hadiisa kana Bukaarii Muslimtu iyyuu nuuf odeessee, warra fahamee irraa bu'aa buutu Rabbi nu haa taasisu.